Yaasi iko yaasi jechoota filatu akka yaadatuun taane akka haala dubbatu jechoota naaf filate matti mul'isuu of keessan dhoksatanii sin jaalladhanaan jedhu ofitti naqabu kakee tanaaf addunyaanii jaalladhanaaf qabdu arguun fedhameera kee ta'uu baannaan qaalummaan badhaanii maaliin arga keessa kee inni keessa keessumaa fi beekuun danda'anii na jaallachuu kee amanuyyuu arguun fedha gochaanii koota imee ka'iti miira guutuun nafaanaa duwwaan kunni guutti simbo qabeessa koo jennee badhaanaa ija kee abdii lallabutu naaf caala jechati eeggataa dubbattu onneen koo har'aa keemti borii keeti kan isheen tilmaamtu yaa beekaa koo yaasa jechoota filatu yaasa dubbii eeggatu kottumii ofirraa bu'ii akka fedha koo naaf ta'e hawwiin koo haa dhugoomtu sinkudhaan madhasitu faaya kooti kanaaf wargama anatu nama kaa arguun na amansiisa namatu kanuma.